Wanni banana kottu. Ah? Aboo maal godhuu dhufte? Maal godhuu dhufte? Ati maal godhuu dhufte? Ani wanni godhuu dhufe laal. Ha? Manguddoo meeqa sitti erge? Ha? Manguddoo meeqa sitti erge? Yeroo meeqa si kadhadhe? Akkanan ta'inii mana kan kee gattaayi siin jedhee. Yeroo meeqa si kadhadhe? Ha? Wanni si kadhadhu waan biraa si fakkaadhe. Aniin kun nama sitti hin fakkaanne. Dhiira sitti hin fakkaanne. Amma kana narratti. Amma jedhi ka. Wanni Narratti naasanii yeroo warri keenya dhufe narratti haasa'e irratti haasa'e obboleen kiyya. Amma dhage amma dhage amma dhage maa akkana na guggubde guggubadhe garaan kee ha erga deemtee manguddoo meeqa sitti erge maan galin nama meeqatu dhufee si kadhate maan hin galin hiriyoota teentee meeqa sitti erge maan galin maaluma hagana hunda wanni si godhadhuuf aniin kun bar waan kabaja sii qabuun malee waan biraatii miti namummaallee yoo taate ni qaba Kabaja nama. dhiirummaallee yoo taate ni qaba anamma yoo hin gala jette gali yoo hin galu jette hajaa jabduu sitti hima jedhee dhufe. Si duuban dalaguu si dhageessisuu qabaa. Ha? Akka an gubadhe kanatti isiin gubachoo hin qabduu dhaga'uu qabdi jedhee sii dhufe. Haajammaan firdii ati tanatti himachuu dhufte tuni maali? Kasanuu warri kee nama hin jirre kanatti himachuu dhufte himadhu ka haajaa firdii si fidda. Eeywa. Siin dhossu jedheeti. An akka kan keetii miti laal hajaan na fidde. Yookaa qajeeltee na faana galu. Yookaa ammoo ta biraa fuudhu. Fuudhi ka. Duraanuu wanti suka fuudhi fuudhi anaatu takkaa miti torbaa fuudhi fuudhi ka. Ha? Waan akka qaba fuudhi. Ana fuudha. Ee fuudhi hin fuudha hin fuudhata fuudhi kaasi mana dhiirti jirtu maal ufsee taati? Dhiirti guutte yoo inni amma sa'a kana gabba ilaal 4 5 uf cinaa dhaqee akka bashannanaa siin ji'a. Si kasii oliin argadhu see ta'e kasii olii malee kasii gadi hin argadhu ishii. Yaa galu kana sammuu hangee keessa seef godhadhu. Homaan beektu silaawu. Anaa ka homaan been. Sababbiin ani fuudhuuf maal? Kottu. Naqisi fuudhi. Kottu sima fuudha. Sima fuudha kottu. Gadi naqisi gadi naqisi. Kana hunda na tuffatteeti eessa deemtaa? Gattee maal maal of seetu sila kun mana keessaa bar. Mana keessa illee yoo taate. Maal itti sila? Wanni asirraa barbaadu gaafan duraan si fuudhu san si maraqadhee dubartoota meeqa keessa si laalladhee si tuunaa ta'aa jedhee ija kiyyaaf onnee kiyya keessa fuutee jennaan si maraqadhee si fuudha. Hiriyoota kiyya mul'ifadhee si fuudha. Nama hundatti himadhee si fuudha. Dhiitaatii jedhanii jennaan. Ilmi namaa erga wal fuudhee duruu wal loluun ni jira. Maal taate? Si fuudhe akka ilma namaa akka intala namaa si jaaladha jennaan tolee. Si fuudhe mana kiyyatti hin siin galadha. Jaarsaaf jaartiin waa wal loluu waan jiraati. Wal lolle akka ilma namaa. Baddee akka intala namaa homaa rakkoo hin qabu. Warra keessan dhatte. Warra keessan dhattee kaate jaarsa sitti ergadhe naa galuu jedhe. Hin didde. Jaartii sitti ergadhe hin didde. Hiriyoota tantee sitti ergadhe hin didde. Kana caala maaluma narraa barbaaddaa? Nama na ajjeesuu barbaaddaa? Maaluma narraa barbaadda? Sanuma naa himi. Man akka tasii deemtu hin barbaadde. Akkasii deemu barbaaddaa? Ee deemee. Taa'i taa'i. Safaaxaan hin jirtu jaarsaaf jaartii jidduu. Manguddoo waan si dadhabdeef aan si galfata. Laal urga ati na biraa baate urga ati mana kiyyaa baate si yaadee. Nan Si tuqaan jiru qoy si tuquu si tuquu hin barbaanne. Si yaadee si yaadee yookaan ammoo yoo asillee asii bayinaan jechuun waan barbaaddu taate rakkoo hin qabu. Hin baya garuu guyyuu ganda soddaa keenyaa kanatti ganda warra keessanii kanatti guyyaa irraa dhufee waan barbaadu san waan sirraa argadhe homaa rakkoo hin qabu. Yoo sirraan argatini ammoo yoo hin galuu asuma taa waan jettu taate waan dura mana wajjin dalannu san waan dura an sirraa barbaadu san guutuu as mana kanatti guyyaa rabbiin uume kana hundarraa argachuu qabu. Mana haadha- Yoo ammoo lakki kun hin ta'u mana haadha abbaa kiyyaatti wanni akkanaa kun hin Hin ta'u, dalagamu. wanni akkanaa- Dalagamuu hin qabu waan naan jettu taate qaxxitteen afaan agarta jechaadha. An si obsuu hin danda'u. Si galtee? Wanni akkasiin taatu obboleeyyan kiyyaa farra kiyya kun guutuun amma dhufuu waan jiraniif funyaan qabanii asii si baasan funyaan keessa akkas qabaniitiin. Ana funyaan qabanii? Ana? Ee siyyee. Jaartii tiyya irratti warra keessan? Jaartii san ta'e mana kan kee eeggatu malee mirga irraa qabda asitti dhuftee kadhachuu osoo maanguddoon jidduu lamaan jirtu. Akkana akkaniyye. Osoo an jiru osoo na gurguranii ani bara. Amma jaartii tiyya. Akkas taanaan ammoo funyaanuun haa qabanii malee ammaayyuu waan barbaadu sanii waan barbaadu san ammuma tana. Barsiifnee dhiira jira dhiira akka keetiitu jira bar dhiira jira. Fidi mee dhiira dhiira jiru sani. Kootu mee kootu. Nattu qila. Laasanii kootu mee jaartii kootu mee jaartii. Jaartii tiyyaa maaliin nun na dhiise na asitti. Kootu mee walii haa gallu maal taate? An dura reessi ma jaaladha maal taate jaartii tiyyaa? Hafuura fudhadhu mee kan jedhi hafuura guddaa fudhadhu. Fudhadhu mee hafuura guddaa numas hin jedhi. Warqii illee si bitaa. Laal namni anatti miti sitti illee kolfanii mana haadha abbaatii erga heerumtee kaatee booda. Maal gooti jaartiin isaa mana abbaatii maal gooti jedhanii dubartiin ammoo erga heerumtee mana abbaatti ittiin turtu mana jaarsaa tolfii walii haa gallu. Warqii illee barbaannaan sii bitaa. Ka gurraallee yoo feete, ka mormaallee yoo feete. Maal fedhu deem duraanuu naan binne amma naa bitta. Sii bita'ee? Oo namaa bita yeroo wala saniin ka gurraa ka mormaa harka namaa bitan duraanuu naan binne amma isaa na fuute. Ila laal jaartii tiyya bareeddu si galfachuuf jecha moo qalbii dura warqii ittiin sii bituu dhabe san har'a ammoo argadhee jira ittiin sii bite waan feete atummaan na waliin gali malee an baay'ee si jaaladha dhugaa yaa'u walii haa gallu namni tokko osoo hin dhibee walii haa Akkuma dirqiin dhufte san dirqiin na galchite malee kan si duuba hin galu yoo naachi. Jaartii tiyya hagana si kadhadhee moo bareedduuti uffata illee sii bita guutuu isa uffata illee sii hodhisiisa ka ajaa'ibaa kana jechaadha ka asirraan ka'ee hanga miilaa kana gahu. Waan ati feete sii bita. Waan naan fedhe duraanuu naan goone ta'e nama naa goota. Ee amma sii godha hanga ati aarte kana barnoota ati aarte kanarraa yoo qara'u. Jalqaba namaa godhan yeroo nama fuudhanirraa hin jalqaba yoo hin jaartii akka na jaalattu jaartii na dhugaa sii ta'uuf deeme atuyyuu mun yerumaaf na fuute malee wanni na fuune. Warqii kiyya naa bittee warra kiyya seeraan gabbartee waan naan fedhu addunyaarra naa guutee aruusa ajaa'ibaa naa guutee na fuute malee duraanuyyuu ati wanni na fuuteef yerumaati. An bara aruusa sii godhe warra keessanillee gabbare kanaaf warqii sii bituu waan adda addaa ammaan booda waan ati na gaafattu sii godhu. Ka akkanaa kanattu naafe san sii godhadha. Ishi naa jedhi. Ishi naa jedhi bareedduuti. Giddii nama ofii bareedduuti ishi naa jedhi. Waan ati barbaadde guutuu sii godha. Ishi naa jedhi. Naan godhin hin deemu. Ottuma hin deemtu amma ati mana kanaan deemtu hin deemtu. Ani moo? Ee deemtu. Mana kanaan deema waan deemtu naan jette? Ee deemee. Abdi. Yaa! Yaa! Mucayyoo tummaan nurraa barbaaddi! Yaa Abdi, akkuma hojii dhiiraa hojjette. Ani galuun barbaadu. Jiraan hunda maaluma si godhee hagamii hunda garaatti jabaa. Wanni inni naan godhin takka illee hin jirtu. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Jaartii tiyyaa naa galchitan moo naan galchitan? Lafaa naa hima. Obboleessa kiyya wanni hundi lolaan hin taatu. Tasgabbaa'ee xinnoo siif galchina. Guyyaa tokko tokko lolaan illee hin taatu. Naa galchuu diddanii jennaan kokkee lamaan isii kana qabeeti akkanatti ire akkanatti harkiseeti lafaan gadha'ee nyaachuu danda'a. Tola yeroo hunda isin kadhachuu hin barbaachisu. Har'a ammoo giddii barbaada. Namni bineensa jedhamu kan lafa gadhiittee bineensi ammaa kana kabajaa waliin jiraataa lafa gadhiittee akka wanni isitti lafa darbuu eddamoo akkam. Kabajaa yoo Maal jedhu? Obboleessa kiyya qara bira akkanuma kana dhiitee duraan baga agarte kun. Namni obboleessa kiyya namni yoo waliin taane yeroo har'aa dimokiraasii yoo sii taate waliin jiraachuu. Saa! Kabajni dimokiraasiin hin jiru. Dimokiraasiin kana keessa jira. Amma diddee jennaan laal simaa Obboleessa kiyya garuu harka natti hin qabne. nu kabajaa baay'ee an kabajaa baay'ee walii qabna hin beektan waan waliin dabarsine hunda akka obbolummaatiin waan waliin dabarsine hin beeknu garuu an tanaaf harma duras jaalalli keenya jidduu keenya akka hin banneef jecha obboleetti fi hin fuudhin siin jedhu garuu abboon keenya ka callisu kuni achi aaree jen takka dubbatee jennaan afaan bada waan badatu afaan isa baya waliin dhiiftani salphina guddaa dhalata. Kanaafuu afaan kan kee kabajaa barbaadame kabajaa kana ofitti hori kabajaa abbatu kabajaa fi barcuma kabajaa abbatu of jalaan deemu. Kabaja ka durii sun hundi hin jirtu. Kabaja ammoo harka kiyyaan diqqoolee dubbattee jennaan akkanatti ilaalu. Maal isaati? Laa ati hin dubbatin Maaliif hin dubbanne? ati hin dubbatin ati dubbannaani qoqoqoqo ati dubbannaan abbaan keenya achii kana waan waan biratti dhalata. Haa dubbatu abbaanis Akka dhiisiiti dubbatu mana Bas! namni hin jirre mana dhiirti hin jirre seetii. Isin hunduu hin dubbatina. Us. Akkam ooltan gandi. Obboleessa kiyya dhuftee? Obboleessa kiyya dhuftee? Waan waliin jenne samuun dallee yoo isinii godhe ani miidhamu bara. Niin hima, niin hima. Kan miti. Niin hima. Waan fedhe lubbuu waan amma isinitti hime kanaa ol illee isinii godhe qabeenyi kiyya keessanii lubbuu teessanii ol qabeenya qabu guutuu waan qabu guutuu sun isinii kenne homaa natti hin dhagamu. Kana akka gaariitti isinii sirreessa yoo rabbi jedhe. Waan ka jedhu bakka ani hin jirretti hin dhufin siin jenne. Bar mana tokko maqaa keessanitti jijjiira jedhee asiin dura ijoollee dhiirota biraa waan hin qabneef manni sun keessan haa ta'u jedhee mana isinii jijjiiruuf dhufeera. Mana haarawaa bituuf deemu beektaa? Mana san maqaa keessanii jijjiiruuf deema. Tasanii nagaa bakka ani hin jirretti dhufin siin jenne. Isinuma dubbisuu dhufe. Akkasii Haafis kennu. Ani nuufatti soddaa bara. akkasii soddaa. Soddaa dhugaa. Bakka ani hin jirretti mana kana dhufinii jedhe. Laa naguma uummatuma gaafachuu dhufe. Makiinaallee bituu fedha maqaa keetti jijjiira. Akkasii. Haafisoo kennu. Lammuun dhufu dhugaa. Haafisoo kennu. Waa maqaa keessanii jijjiiruu yoo isin waan mufachiisu taate lamuu maqaa keessanitti illee jijjiiruu hin dhufullee. Akkasiimi akkasi haafisoo kennu. An baay'ee si jaaladha bare. Mana keenyatti kootu. Sa'aatii feete mana obboleetti mana kiyya jechuun mana obboleetti teetti ati ifa mana keenya yeroo feete kootu. Haafisoo kennu. Ani waan biraatiif hin dhufne naguma isin gaafachuu dhufe malee. Haafisoo kennu. Waan biraatiif miti laala. Haafisoo kennu. Haafisoo kennu. Sa'aatii barbaadde an lamuun dhufu maqaa keessanitti illee hin jijjiiru. Haafisoo kennu. Haafisoo kennu. Lamuu. Laala haafisoo kennu. Haafisoo dhuftee? Hin jedhe. Abbaan kee sukkaara qaba beektaa? Bakkiin ani hin jirretti jaarsi kee dhageetta akka mana hin dhufne dhageetta. Jaarsi si bantaami? Eh. Dhageetta Dhugaa isaati. akka mana hin dhufne sin jedha. Dhugaa isaati. Abbaan kee hin dubbatu Dhugaa isaati. sukkaara itti kaa'a. Sukkaara haa dhugaa isaati. Bakka ani hin jirretti jaarsi kee mana kana akka hin dhufne sin jedha. Bakka inni hin jirretti akka jaarsi kee mana kana hin dhufne. Na dhageetta? Dhageettani? Dhagaartame. Dhageettamire? Waan inni jaaru dhagaya. Obboleetti tiyya. Xiqqoodha tanarra xiqqoo ati heerumte jechi si dhiise. Dhugaa Amma isaati. garuu heerumte. Dhugaa isaati. Saa. Ha? Abbaan kiyya sitti hin dubbatu. Bakka ani hin jirretti akkuma sin jedhe. Sababa keetiin Abbaa kiyyarra wanni takka akka irra geessu hin barbaadu. Dhagaattaan. Hayajiin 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 Tole jedhi haa. hayajiin kana yaadani maa kan ilaaltan maa taate isin harri dilloo maal hayajiin. Salaam alaikum. Amma homaan si fide. Duuba gattaayaa nyaata nyaata irra akka namaan hin jedhamin dhiis taa'ee nyaata. Qonyaa. Nyaata irraa hin bu'ina. Kabajaa guddaa walii qabna asiin dura jechaadha. Ammas an kabajaa guddaa isinii qaba. Isinis naa qabaachuu dhabaattanis. Mucayyoon teessan hanga dhuftee isin bira turte turtee jirti. Dirqiidhaan galcha jedhee yaale jaarsummaadhaanis galcha jedhee yaale isinis kadhadhe isiis kadhadhe wanna hin goone hin jiru jechaadha. Amma ammoo dirqiinis galchuu hin barbaadu. Kanaafuu dirqiinis ni galcha jedhee yaalee hin taane akkasumas tolaanis hin galfadhe jedhee yaale jaarsummaa meeqa isinitti erge isinuu ni beektu. Kana ragaa naa taate. Isinis ragaa naa taate. Ishee tana galfachuudhaaf wanni ani hin dalagin hin jiru. Wanni ani hin dalagin. Amma ammoo isinis dararuu hin barbaadu. Kiyyaa mana kiyyaan hin diigu jedhee jaarsummaan galchuuf yaale malee dirqiidhaan galchuuf yaale malee mataan kun nama raatee hin jiru. Kabaja waan qabuufi karaa manguddootiin illee karaa giddiitiin illee wanni yaaluuf ishee tana onnee tiyya keessa waan qabuuf amma ammoo isinis hin dararu ofis hin dararu. Dhageessaniimi isiis isinis hin dararu onnee kiyyaafis fayyaa kennuu barbaada. Kanaafuu kabajaan nuuf anaafis hin jidduu jirtu akkasuma taateetti. Kabajaan sun akka yeroo dheeraaf turtu akka baddu waan hin barbaanneef akka baddu waan hin barbaanneef kana onnee keessaa waan jedhaaruuf har'uma isinitti agarsiisuu deema. Maali sunis guyyaa 4 booda sargii kiyya akka narraa namni ishee dararuu waan hin feeneef sargii kiyya akka narraa namni naafi isitu wal lole malee anaaf isin wal lollee waan hin jirreef kabaja keessaniif jecha sargii kiyya isinitti himachuuf dhufe. Gurra kiyyallee nan murina. Hadaraa sargii kiyya akka namne kanuma isiniin baanu guyyaa 4 booda. Yaa obboleettii kiyya fuudhuuf deemarraa dhugaadha bara.